kabajamtoota daawwattoota keenya nageenya keenya bakka jirtan sinara qabu jennaa oduu isinitti himna oduu waliin Ambaayiluu Nachooti. Godina Harargee Lixaatti bakkoota adda addaatti sababa lola mootummaa Itoophiyaa fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti adeemaa jiruun lubbuun namoota nagaa badaa jira jechuun jiraataan tokko nutti himeera. Godina Harargee Lixaa keessaa bakkeewwan akka Ciroo, magaalaa Galamsoo, Abroo fi akkasumas naannoo baadiyyaa adda addaa achii keessatti sababa maqaa duula sakatta'insa woboo jedhuun kan mootummaan gaggeessaa jiruun gidduutti namoota nagaatu dhumaa jira. Kun ammoo akka sabaatti gatii hedduu nu kaffalchiisaa jira jechuun jiraataan magaalaa Abroo tokko nutti himeera. Akka jiraataan kun jedhutti yoo fi uummanni keenya naannoo sana jiru rakkoo waan hedduuf saaxilamaa akka jiruu fi qonnaan bulaasaa ta'u daldalaan kamuu gadi ba'ee hojii isaanii hojjetatanii nagaan galuuf yaaddoo hamtuu keessa jiru. Kun furmaata waaraa barbaada jechuun nutti himaniiru. Dabalata yaada kanaa akkasiin isiniif dhiyeessina. Godina Harargee Lixaatti godina Ciroo aanaa ganda aanaa Habrooti inni guddoo bakka jedhamturra baay'ee ammaan kana waraana mootummaa kanaa fi waraana bilisummaa Oromoo jidduudhatti bireenii meeshaa qabadatanii namoota lubbuudhaan darbe kanneen itti deemgatta nama saddeemmoo kana ni qabu. Lubbuu namoota nagaa qotee bulaa kan ta'e kan dhumeefini jira waraana raayis kanneen dhumeefini jira bakka walumaa gala namoota saddeemmoo kana warreen lubbuudhaan darbame awwaalan. Duraan dursee Jamaal qorichaa jaamaa tokko bakka kunnifini jira tokkos achuma ni jiran namoota kana maqaa isaaniitillee waasuudhaan hin dandeenye. Akkasii naannoo gadi harargaa kudhanii bakka dureennee guddoo bakka jaamto'aa fi bireenis qabadatanii hanga ammatti waraannee koonii fi kaan galumaan itti jiran jechuudha. Kana keessatti amma baay'ee warreen waraanni bilisummaa Oromoo halkan dhufee namoota kana akka dhufee mariisisee isaanis kana wajjin jirta jedhameen kun sintiifamuu lubbuu isaa mana hidhaa jiran irra baay'een isaaniitti mana hidhaatti kunis argama. Kanaafuu bakkaa'ee asiif kunoo gara gabanaan qarmu hundaanuu kallattii hundaanuu jechuun rakkoon keessa jiru haalaan baay'ee takka rakkoo waan hamaadha. Kanaafuu nutis gaa'ii gaba dhaamsa kiyyaatiin dhaamsiin uummata keenya Oromoo biraan gahuu barbaadu nuti afaan tokko dubbannaa waan takka waliin haasofnaa waliin jiraanna biyya kana irrallee waliin jiraanna jennee kaanna dargaggootaaf ta'ee namoota kaanis ta'ee kaayyoon keenya kaayyoo waraanaa ta'uu hin qabu. Afaan tokko dubbanna waan ta'eef haasoonee waan jiru irratti wal mari'annee walii galuu gara qaama miidiyaa kanatti illee dhiyaatee anis isin wajjin xiqqoo marii wayii taasisu barbaade. Wenne xiqqoo darakku kana keessatti habrumaa kunis naannoo kana keessatti baay'ee uummanni keenya haalaan rakkachaa jira. Irra jireessa gaadhuguma akkuma jettu waa'ee namni tokko kaayyoo qaba. Kaayyoo waraana jedhu kaayyoo qabsoo isii jedhamu sana keessatti kaayyoon qabsoodhaa kun akka heera Oromoon jettutti kaayyoon qabsoo kun sadi. Kaayyoo sadeen kana keessaa tokko kaayyoo qabsoodhatti nama geessifana. Sadeen kana keessaa tokko kaayyoo sadeen kana keessaa tokko kaayyoo hawaasaati. Tokko kaayyoo namni jechuu yookaan akka heeratti jechuudha. Tokko kaayyoo dhuunfaati. Kaayyoon dhuunfaati maali yoo jennu baay'ee jaarti warri ati qabduu fi ilmi ati qabdullee kaayyoo dhuunfaa keetii kana ta'uu hin danda'u. Kaayyoon dhuunfaa keetii ilmi keenya kaarraa kiyya jettuufa ilma kana hin ta'in jechuudha. Waa'ee amantii fi kaayyoo dhuunfaa jechuudha. Kaayyoon immoo karaa kaaniin kaayyoo hawaasaa kan jedhamu kaayyoo hawaasaa kan jedhamu kaayyoo hawaasaa kanarraa akka olaantummaa seeraa kabajuu fi dhabachuu kana keessatti yoonii fi tarkaneessummaa fidee inni isa qaama mootummaa tokko hawaasa kana miidhe isa kana gootaa jechuudha. Karaa gartee dhaaba keenya kana gootaa jennee yoo nama kana jala fudhannee kaan kana sagannii taate karaa maal ta'e namni kun karammaan sana kaayyoo qabsoo sanitti namni keenya akkamitti kana ta'uu qabaa yoo faca'u ta'e karaa kaayyoo waraanaa karaa kaayyoo qabsoodhaa kanatti deebi'ee jechuudha. Lammaffaa deebisnati kaayyoo dhuunfaa jennu waa'ee amantiiti. Amantii kana keessatti akkana amantii kana keessa inni kun akkana jee harree mootummaa kun yoo gamana kadee garu ta'e qabsaa jechuun kunillee ka'e gaafatan achirraa wanni sun ta'uu hin qabu jechuudha.
kaayyoo seeraa jennu seera ta'ee fakkeenyaa fi olaantummaa seeraa kabajuu fi kabachiisuu kana keessatti erga himatameen booda kan wakkatee mootummaa kanaa wajjin jiru hidhatee qaama mootummaa kanaa ta'e yoo nama keenya kana kan miidhee gartee akka malee kan cunqurtee miidhuus ta'e keenya kun lakki miidhamuu hin ta'uu jee yoo lafaa ka'uti kaayyoo kara qabsoodhatti kunis wanni kara qabsoo nama geessu lama sadaffaa kara heeraatiin fakkeenyaa fi baajaajii karaa deemaa jennu nama kana baajaajii karaa kana walakkaatti dhooytee yoo nama kana kaachiisu ta'e takkiillee hannaafillee iddoo isaa keessatti illee mana suuqii isaati irratti illee yoo kaachiisu ta'e namni kun gumaan isaa kafalamuu hin qabu mana isaatti dhaqee achirratti du'e waan ta'eef yeroo kachee abbaan warri heera kana murteessu heera kanaaf taa'ee gumaa walii kafalee dhiiga walii baasu kun Itoophiyaan baajata to'annoo tambootiif addatti ramadame isa jalqabaa mirkaneessiteetti. Lakkoofsi namoota tamboo aarsaniis gad bu'eeraa jedha gabaasni bahe. Dhaabbanni daa'immanii tamboo tuutu akka hin amaleffamneef falmu Campaign for Tobacco Free Kids jedhamu baajata federaalaa fi kan bulchiinsa magaalaa Finfinnee isa jalqabaa to'annoo fayyadama tambootiif addatti ramadamee jechuun tarkaanfii kana tattaaffii fayyaa hawaasaa cimuu keessatti akka milkii guddaatti ibseera. Itti aantuun pirezidaantii sagantaalee Afrikaa kan dhaabbatichaa Biintuu Kamaaraa Beeyiteekii akka jedhanitti maallaqni haaraa ramadame kun biyyattiin amaleeffannaa lakkoofsa namoota tamboo tuutuu qaban gadi buusuu fi lubbuu namootaa oolchuuf kutannoo qabdu kan itti fufsiisudha jedhan. Eebila 7 bara 2026 paarlaamaan hojii xumuraa jiru baajata federaalaa galmee haaraa jalqabsiise kan bara baajataa dhufu 2026-27 ta'u qarshii tiriliyoona 2 fi biiliyoona 340 ol mirkaneesseera. Yeroo jalqabaatiif baajata federaalaa Itoophiyaa keessatti hojiiwwan to'annoo tamboo abbaa taayitaa sirna nyaataa fi qoricha Itoophiyaa keessaan gaggeeffamaniif qarshiin kitila 23 ol naannoo doolaara Ameerikaa 150 addatti ramadameera. Gama biraatiin bulchiinsi magaalaa Finfinnee abbaa taayitaa to'annoo fayyaa magaalittii fi kutaalee magaalaa 11 keessaan tattaaffii to'annoo fayyadama tamboo cimsuuf qarshii kitila 100 fi kitila 20 yookaan immoo doolaara Ameerikaa qarshii 750 ramaduusaa Biintuun ibsaniiru. To'annoo tamboo irratti maallaqa murteessaa akkasii ramaduun tattaaffii gaarii kanaan dura Itoophiyaa keessatti taasifameef humna dabalataa ta'a jedhan hooggantuun kun. Kunis seerota to'annoo tamboo Afrikaa keessatti jajjaboo ta'an keessaa isa tokko qabaachuu fi qorannoo dhiyeenya kana bahee kan tamboo tuutuu hir'isuu keessatti fooyya'insa agarsiisa dabalataa jedhaniiru. Qorannoon tamboo ga'eessota addunyaa kan bara 2024 kan dhaabbata fayyaa hawaasaa Itoophiyaatiin gadhiifame sadarkaa addunyaa waliin yoo dorgomu Itoophiyaa keessatti amaleeffannaan tamboo tuutuu xiqqoo ta'uu agarsiisa. Qorannoon kun akka irratti yeroo qorannichi taasifametti ga'eessota Itoophiyaa keessaa 4% kata'an tamboo kan tuutan ta'uudha kan hime. Qorannichi garaagarummaa koorniyaa bal'aallee kan saaxile yoo ta'u dubartoota keessaa 0.4 qofaatu tamboo akka tuutu ta'a kan bahe. Gama dhiiraatiin ammoo 7.7 Itoophiyaa keessatti tamboo tuutu. Akka qorannoon kun ibsutti namoota tamboo tuutan biratti fedhiin tamboo dhiisuu dabalaa kan jiru yoo ta'u 55.4 kata'an tamboo dhiisuuf akka karoorfatan yookaan yaada akka jiranidha. Namoota tamboo tuutan kanneen ji'oota 12 darban keessatti dhaabbata fayyaa biraa deeman keessaa 49.2 kata'an tamboo akka dhiisan gorsi akka kennamee fi gabaasni kun eereera. 18.4 ammoo barreeffamni akeekkachiisa fayyaa kan maraa tamboo irratti maxxanfame tamboo dhiisuuf akka isaan jajjabeessedha kan himan. Hubannoon hawaasaa waa'ee dhimma fayyaa tamboon fiduu qabus ol ka'aadha kan jedhe gabaasni kun ga'eessota keessaa 87.9 tamboo tuutuun dhukkuba cimaa akka fiduu kan dubbata yoo ta'u 80.9 ammoo aara tamboo namni biraa tuutuun itti fufanii hafuura gara keessaatti fudhachuun namoota tamboo hin tuunne irratti dhukkuba cimaa fiduu akka danda'u hubataniiru. Amma tamboo tuutuun dhibbeentaa gadi aanaa ta'us oomishaa fi fayyadama tamboo saffisaan dabalaa jiru furuuf Itoophiyaan labsii to'annoo tamboo lakkoofsa 11 lama muraa 2019 hojiirra oolchitee jirti. Kunis fayyadama tamboo fi miidhaa haaraa tamboo namni biraa tuuturraa dhufuu ittisuuf tarkaanfilee bal'aa kan hammatedha jedhameera. Biyyattiin tattaaffii to'annoo tamboo ishee bara 2025 keessa caalaatti kan fooyyefte yoo ta'u kunis gibira dabalataa tamboo biiraa fi boorsaa pilaastikaa irratti dabaluudhaanidha.
Saudi Arabiyaan leenjii loltoota Somaaliyaaf oolu 5,000 ta'an naannoo galmaduugiif maallaqa ramaduun dhagahameera. Saudi Arabiyaan waliigaltee tumsa ittisaa fi waraana guraandhala darbe Somaaliyaa waliin mallatteessite hojiirra oolchuu kan jalqabde yoo ta'u, kunis leenjii loltoota Somaalee 5,000 ta'an kanneen giddu galeessa biyyattii naannoo galmaduug keessa jiraniif maallaqa ramaduu gabaasni Zahiraan Online mul'iseera. Gabaasichi akka ibsutti yoo ta'ee fi loltoonni kunneen sagantaa deeggarsa Saawudi Arabiyaa buufataalee waraanaa kaaba galmaduug keessatti argaman 2 keessatti leenji'aa jiru. Leenjiin kun barsiisota alaa kanneen Roomaaniyaa, Yuukireen, Afrikaa Kibbaa fi Kolombiyaa irraa dhufaniin kennamaa akka jiru kan gabaafame yoo ta'u, dhiyeenya kana qondaalonni waraanaa Saawudi Arabiyaa deemanii adeemsa leenjichaa madaalaniiru. Mootummoonni Somaaliyaas ta'e Saawudi Arabiyaa waa'ee sagantaa leenjii gabaafame kanaa ifatti hin ibsine. Tarkaanfiin gabaafame kun waliigaltee tumsa ittisa kan baranaa jalqabaa irratti Moqaadishoo fi Riyaad gidduutti mallatteeffamee hidhata waraana cimsuuf kaayyeffate hordofee kan dhufe yoo ta'us garuu bal'inni hojiirra oolmaasaa ifatti hin himamne. Sagantaan kun yoo mirkanaa'e hirmaannaa nageenya Saawudi Arabiyaan Somaaliyaa keessatti qabdu haalaan kan babal'isu ta'a jedhamu. Xiinxaltoonni siyaasaa naannichatti biyyoonni galoo galaanaa Gulf States dhiibbaa uumuuf dorgommii guddaa gochaa jiru. Gamtaan Imireetota Arabaa yeroo dheeraaf humnoota nageenyaa Puutlaand maallaqa leenjii fi meeshaalee waraanaatiin deeggaraa turteetti. Gama biraatiin ammoo walitti dhufeenyi Abudaabii fi mootummaa federaalaa Somaaliyaa gidduu jiru waldhabdee nageenyaa fi waliigalteewwan buufata doonii hordofee waggoota dhiyoo asitti xaxamaa dhufeera. Akka gabaasa Zahiraan Onlaayinitti hirmaannaan Saawudi Arabiyaa jedhame kun kan dhufe yeroo Somaaliyaan raayyaa ittisa biyyaa Somaaliyaa deebistee ijaaruu fi dandeettii nageenyaa mirkaneessuuf carraaqqii gochaa jirtuttidha. Ameerikaan halkan 6ffaaf Iraan irratti haleellaa olaanaa raawwatteetti. Walitti bu'iinsa Ameerikaa fi Iraan irra deebiin eegalamee hammaatee itti fufeera. Kanaanis Ameerikaan halkan 6ffaaf Iraan irratti haleellaa cimaa raawwatteetti. Haleellaan kun maddeen annisaa buufataalee baaburaa dabalatee bu'uuraalee misoomaa siivilii irratti kan xiyyeeffate ta'uu aangawoonni Iraan ibsaniiru. Qaamoleen lamaan ulaa Hormuuz to'achuuf qabsoo guddaa irra jiran yoo ta'u, Ameerikaan itti fufinsaan Iraaniin haleelaa jirti. Haleellaan raawwatamaa jiru humna waraanaa Iraan akkaan dadhabsiisuu irratti kan xiyyeeffate ta'uu ajajni giddugaleessa Ameerikaa Seentikoom ibseera. Iraan gama isheen buufataalee waraanaa Ameerikaa naannichatti argamu haleelaa jiraachuu BBC'n gabaasaniiru. Paakistaan Ameerikaa fi Iraan gidduutti jaarsummaa taa'uuf carraaqqiin gootu sababoota waldhabdeen dabalaa dhufeen qormaan akka ishee mudate ibsiteetti. Oduma wal fakkaatuun Iraan biyyoota 3 irratti haleellaa raawwachuun ishee dhagahameera. Ameerikaan haleellaa Iraan irratti raawwataa jirtu cimsee hordofee Teheraan, Kuweet, Qaataar fi Bahareen irratti haleellaa raawwatteetti. Iraan kamisaa halkan gara biyyoota akka Qaataar, Kuweetii fi Bahareen irratti haleellaa misaa'ilaa fi diroonii raawwachuu biyyoonni kunneen beeksisaniiru. Ministeerri ittisaa Qaataar ibsa baaseen humnoonni waraanaa biyyattii haleellaa misaa'ilaa irratti raawwatame qolachuu isaanii ibsan. Ibsi ministeerichaa humni waraanaa Qaataar haleellaa misaa'ila biyya keenya irratti kaayyeffate milkaa'inaan qolanneerra jedha. Ministeerri biyya keessaa Qaataar haalli nageenya sadarkaa yaaddessaa irra ga'uu ibsuun lammiileen hundi naannoo isaanii yookaan iddoowwan nageenya qabu keessa akka turan waamicha dhiyeesseera. Kuweetittis humni ittisaa biyyattii sirna ittisaa qilleensaa misaa'ilotaa fi diroonotaa haleellaa raawwachuuf dhufan qolachaa jiraachuu beeksise. Bahareenis sirna akeekkachiisa yeroo balaa kennuun lammiilee fi jiraattota gara iddoo nageenya qabutti akka deeman waamicha dhiyeessiteetti. Miidiyaaleen mootummaa Iraan gama isaaniin humni waraanaa Iraan buufata waraanaa Ameerikaa Bahareen keessatti argamu keessatti xiyyaarotaa fi helikopteroota Ameerikaa haleeluu ibsaniiru. Akka gabaasa miidiyaaleen mootummaa Iraanitti jedhanitti yoo ta'e haleellaan sun Ameerikaan bu'uuraalee misoomaa fi lammiilee nagaa Iraan irratti raawwatteef deebii kan kennitedha jedhaniiru. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduu har'aaf jenne kanumaan goolabnaa waan nu daawwattaniif horaa bulaa.